Jarri kun daangaa Rabbii cabse beekaa. Mee waan Rabbii meeshaa Rabbii keessatti akkami dhiifama walii godhan? Haya, ummata kanaa jaarsaa jaartii. Isiin asii wasakha laaqatti. Inni asii wasakha laaqqata, jaarsaa jaartii waliin jedha. Kun hokkana. Tana wanni gartee gurra walii balleeysee diin walii xureesse. Tanaaf jecha. Rabbii keessan sodaadhaa. Jiruu teessan hin gubina. Umrii teessan bilaashitti hin fixina. Ala teessee faa heerumtee ka ilmoo takka hin dhalin, jaarsi biyya jira, as teessee maallaqa itti ergiti. Meeqa garree warra akkasii, wallaahi, ta mana jaartee taa'inuu ergi mana jaare. Amma ta kanaan gafirraa hin gala, lakki lakki, qalamaa fi hulaa itti godhaa ergi ni ergiti. Amma khalaas gaa kurfaawee wahimmi bitadheetiin firraa deemaan jaa, lakki lakki, eega ka dhuftu taate amata kana baatii jaa obsiiti televizoonaa fi maal nu ergi. Tuni gowwumtiin sobamte quban qabdu, kuni mujrimaa faasika ajaa'ibaatii gada akka godhu jiraatu. Amma kaatee gaafa waan kana ergitee isiin achiin deema jettu, tilifoonni itti bu'u. Aloo, intala ati bakkitti as deemtu hin jirtu, gurbaan manatti fuudhee jedhaniin duba. Yaa jara keenya, dubbii tana dhageeffadhaami. Wallaahi, intalti tun afaan siitiin natti himte. Afaanuma siitiin. Akkan na godhe jette. Akkamiin ta'a? Haa, intalti tun hin maraattu. Huccuu ijoollee miiccee. Inumaa tana keessa tahaffaadaa gartee dulloota irraa jijjiirtuu jira. Tana keessa hospitaala teessee fayya dhabaa tajaajiltu jira. Ta nyaata gootu, ta huccuu miiccu. Ta jidaara hiixuu jira. Ta meeshaa makiina irra buuftuu jira. Ta nyaata gootuu jira. Ta haawiyaa gootuu jira. Akkitti isiin maallaqa kana fidde Rabbii tokkicha malee namni hin beeku. Haya, intalti tun gaafa jiruu tana keessatti akkas taate waa ergite. Waan isiidhaa san mujrimni faasiqnichi irraa yookiin zinaatti godha yookiin farshootti dhuga, ta biraatti fuudhu, intalti tun kasaarte mun kasaarte. Duuba tanaaf jecha, yaa warreen ala jirtan, yaa shamarran keenya, Rabbuma isin uume sodaadha. Jiruu teessan hin gubina. Wallaahi, irra hedduun nama gartee wahiin mana jaaree fixajuu boddi isaa kasaara. Maaliif? Ganamarraa ala bahuunu dangaa Rabbi cabsuudha. Ala baatee hoo mee laala, meeqaan beeka ha abbaan kaadeen beeka. Dhiiraas haa ta'u, dhalaas haa ta'u. Meeqaan beeka ta haati kaadde maallaqa. Haajaatti baane jedhaniini. Meeqaan beeka ta eessumni kaade. Meeqaan beeka ta obboleettiin alaa dheeyxee hulaa afur jaarte, amata kana hin dhufuuti, ati keessa taa'e hangaan dhufee xumur jetteeni, hogga isiin biyya Arabaa deebite boodaa qabalee dheeyxee maqaa fi jijjiirratte mana. Obboleettiin tuni maali? Lola Rabbiiti. Wallaahi, Rabbiin isiniin lolu jira bar, ifin gartan malee. Ammas meeqaa jira tan ala baatee gurbaa badaa harkaa baatee warra isaaniitiin narraa buusaa ni kaasaa jette, maallaqa waan dalayde as ergii sirraa buufna jedhaniin, taan ammoo yoo dhufte malee sirraan buufnu jedhaniin. Maallaqa isin bira jiruus fudhaa, lakkiin feenu, dura ati koottu. Maaliif deeman? Dirqiin galchaniif gurbaasanii isaaniif ta'e. Irra hedduun haawwan mujrimoonni hoo warra ilmoo fiiti rahmatan goonee jira. Gurbaan san yoo taheef isaanii taanaan irran kaayyanne, isaan ilma adaadaa teenyaati, ilma maarree keenyaati. Yaa jara keenya, bultiin gartee qabrii fi bultiin gurbumaaf intala laalti. Haadha abbaan gurbaatiis Rabbii isin uume sodaadhaa, intala gartee inni hin feene intala tana fuudhu malee hin jinaan. Intala hoo, yaa haadhaa fi abbaan talaa, Kaaliqa tokkicha isin uume sodaadha. Intala takka nama isin hin feeneetiin dirqina. Rabbii isin uume sodaadha. Intala nama isin hin feene si galee bartana keessa faasiqoonni gariin abbootiidha, warra deemi zinaa godhi malee sin goonu juunu jira bar. Abadanuma gartee sin sirraan buufnu juuni jira. Haya, gaafa kana taate kana jiruu tan barbaadda, boruu deemtee kafanaan maletti. Kafana tokkoon maletti addunyaa tanarraa deemta, takkaa galiiti. Eega sirraa buusuu diidaniif qulqulleessi. Kasii tahe filadhuuti. Abbaan keessa yoo si dide, wallaahi isan gaafatini, qaadii dhaqini haa godhu. Hin gaafatin. Mirga guutuu qabda. Nama ati hin feene abbaan keessa kennuu hin danda'u. Siimi ashraf alkhalqi nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, dhalaan gartee yoo abbaan kenne nama isiin hin feenetti dirqamaan dhuftee gaafattee hogguma san yaame hiiki jaan. Maaliif? Amma mahkamaa biyya tanaa yoo dhayxe, namaan beekaa, biyya tana keessa ijoollee wal wajjin dhalatte, biyya Sacuudii tana keessatti haawwan lamaa wal lolanii kissirra waliin dhaqan. Hogga dhaqan jarri lamaan kun walitti hin dabalamne, beekadhaa. Kana gartee abbaan gurbaadhaa kissii godhe haanaa hiikuu jeen. Qaadiin hiikii jeen abbaa gurbaatiin. Gurbaan keessa jira. Gurbaan kiyya qaraatiif kara biraa deem. Hiikii jeen. Sababaan hiikuuf maali jeen? Yakfil karaahiyyaa jeen. Wallaahi kalimaa tana jeen. Laal, yakfil karaahiyyaa. Intalti tuni eega gurbaa kana ani hin fedhu jette, waan biraa takka hin barbaadin jeen. Jibbuun gi'a jeen. Maal dubbiin kun nama kana bultiin jaalalarra dhaabbatti jechuudha. Tanaaf jecha yaa warreen jiruu teessan gubaa jirtan, yaa warreen fit taphachaa jirtan addunyaa dalaguun, yaa shamarran ilmoo dhalaan jirtan, ilmoo dayaan jirran, isin kana keessa namni umriin isaa ama 20 gadi rabbumaatu beekanii takkaata jechuudha. Taan ama 25, taan 30, taan 35. Si galee, rakkoo kanaaf jiruu teessan dhaqqabadhaa. Duuba kun egaa fadlii nama gartee ilmoo qabu ni garta. Waan biraa dhabi, itti ta'abii ilmoo takka guddis. Meeqa garree sababaa ilmaaniidhaan haadha gartee rakkoo keessaa baate. Wallaahi haadha shafa'amte, ilmoon isaanii tun gartee alatti ala baatullee manatti ijaartee haadha bakka itti godhanii. Si galee, haati halkanii guyyaa du'a eegootuuf meeqaan beeka ani dhiira. Kan amata meeqa kanin gartee jimaa gurguradhu, buna gurguradhuun waa takka tiisuu dadhabee, mucaan kiyya ama tokko deemee ama tokkotti mana naa ijaaree jedhe. Nuti qarshii 20 argachuun nurra rakkoodha jedhe. Yaa jara keenya, rabbi sodaadha. Si gala, rabbi sodaadha. Ifidin taphatinaa shamarran keenya. Tasayiliisaadha. Wanni gartee ilmi namaa xiqqoon lakkaa'u tara bira guddoodha. Al-ihsaanu ila al-jaari min al-iimaan. Dhaggeeffadhaa. Nabiin akka jedhe alayhi salaatu wassalaam. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: ومن يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. رواه البخاري. تسيلي سادة ولا في وجين jaalalti jiraachuu waan rabbiin jaalaturraa, waan jannata nama inni qurra. Ollaan kee fedhu waaqeeffata haa ta'u, fedhu kiristaana haa ta'u, fedhu yahudaa haa ta'u, ollaan ollaan haqa sirraa qaba. Ollaan waliin basaasu, ollaan jaartii walii walirratti hin kajeelu, ollaan intalti jaarsa odoo qabduu jaarsa biraa hin kajeeltu, ollaan wanni odoonii fi gartee namni wajjin dhalanne kan wajjin miiraasa qooddachuun kan malu ta'e, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sila ollaadhaan wal dhaalchisaa jee. Dhaggeeffadhaa. Odoo namni odoo waliin dhalatin kan wal gartee dhaaluun kamaaltuu taate, sila ollaa wal dhaalchisaa jee duuba. Duuba tanaaf jecha ollaa keessanii wajjin toliin ooluun isin irratti haa jiraatu. Kunis waan gartee jannata namaa ni qorraa. Ollaan kun akkam? Ollaa gartee si miidhullee hamma dandeessu toltuutti yaadi. Ollaa jaartii teessirra kajeelu nama badaa yoo ta'es hanga dandeessu gorsi. Jaartii teetillee ijaan dheerati ni gorsi. Isallee tiimii jaartiin isaa yoo ija dheerattu taatellee gorsi jedhe. Keessaahu hoggu sadiin itti deebi'a. Warreen rakkoon isaanii rakkoon mana walirra galchitee gurfaa takka takka walirraa kireeffatan. Yaa shamarran keenya, yaa dhiira teenya, rabbuma tokkicha isin uume sodaadha. Jiruu tanaa jettanii akhiraa teessan hin balleessinaa. Warreen mana gurfaa tokko tokko fudhattan, gurbaan tokko ka'eeti yookiin badoo deema dalagaadhaaf. Mee waan ajaa'ibaa dhaggeeffadha. Manni isaanii walitti deebi'a. Gurbaan kun hogga deeme, kun ammoo mana isaa jira, dalagee gala yookiin dalagaan qabu, jaartii dalaga. Mana kana amma intaltee hoggaa dalagaa dhabde mana kana keessa kophaafti. Eenyu waliin hafa? Gurbaa ollaatii fi intalaan mana kana keessatti walii hafa. Akkasitti zinaatti dalagee jira. Tak lammeessa ammaas namni kanatti mana walitti aanu wajjin galu kun nama takkeen arke warra Rabbi sodaatu, warra beerri isaanii wajjin nyaatu, ka isaanis kophaa waliin nyaatan kun warra Rabbi jaalatu, ka diin jaalatu, ka Nabi jaalatu, ka Islaamummaa jaalatu. Beerri isaanii waliin nyaatan, isaan dhiiraatis wajjin nyaatan. Allahu akbar! Kana gaa kuno kana warra jannataa si galee. Yookaan namni tokko hoggaanii fi gartee abbaan manaa yookiin fagoo haa deemu yookiin fayyaa haa dhabu, intalti takka hoggaanii fi mana keessa kophaa hafte, takkaa kophaa hafuu si hogga garte, dhalaa takka if bira fiduu qabdi, takkaa lama mana keessa. Nama tokko abbaan manaa fakkeenyaaf amma dhalaa jaarsisiidhaan faan qabamuu jira. Ka jaarsi qabamee silkii itti godhee, "Aboo, an qabame," mee dhaggeeffadhaa yaa jara keenya. Wallaahi dubbiin garii nama boochifti bara. Silkii itti dhawee, "Aboo, amma keenya an qabame, warra keessatti amaanatii," jeen. Mikkam gootan dubbiitan? Warra keessatti amaana jeen. Hayyee, nama kanaa garagalee zinaatti godhe akkam jettan? Intalti dalagaa irraa buutee, guyyaa isiin buute quba qaba, telefoonaan jala deema. Gizee isiin dhuftee mana ol seenti, isiin dhuf quban qabdu, alaa hulaa banateetti seeni. Intalti tun afaan siitiin natti himti. Namtichi kun abbaan mana kiyya amaanati je'eeni akkanatti hamtuu natti dalage. Yoon amma abbaa mana kiyyaatti hime, isaan lamaan jidduu harkaatu dhufa, akkamiin tahaa jette laal. Inumaa tasanirra hamtuudha. Tasanirra hamtuu yaa jara keenya, bar waan namni nu gaafatu kana cufa oduu isinitti himne. Takkaani dhugoomsitan, takkaani kijibsiiftan. Aboo, gaatis na biraa deemti, xabiyaati yana beeytaati, akkasittiin akumatti tokko tokko gartee na sussuufeetiin firraa gaa ani ilmoo namaatiin hin nyaadhanii dhuga jee hamtuu dalagee, dhiifa manaa godhi jetteen jaarsan. Akkam jettan mee dubbiitan? Jaarsa siitiin zinaan godhee gaa, aboo, dhiifa manaa godhii. Wallaahi namni kun afaan isaatiin natti hime, kam jettan? Inni hoo maal jeerree? Wallaahi anilleen akkasumattiin ani egaa anis fagaadhe jeetiin magaalaarra waa bahadhe, dhiifa manaa godhi jeen. Jarri kuni saalli gurbaarra jiru amaanaa Rabbiiti, dhaggeeffadha. Saalli intalarra jiruus amaanaa Rabbiiti. Jarri kun daangaa Rabbii cabse beekaa. Mee waan Rabbii meeshaa Rabbii keessatti akkamitti dhiifama walii godhan? Haya, ummata kanaa jaarsaa jaarti. Isiin asii wasa kalaaqatti. Inni asii wasa kalaaqata, jaarsaa jaartii waliin jira. Kun hokkana. Tana wanni gartee gurra walii balleeysee diin walii xureesse. Tanaaf jecha namni ollaan gartee shari'aan ni jabeessite. والجار ذي القربى Rabbi illeen hogga dubbatu qooda kenneef. Tanaaf jecha ollaa keessan eeggadhaa. Laal, ol haqa ollaa keessatti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Yoo nii filaal waa foonillee godhattanii maraqa godhattan, yoo foonillee waan xiqqoo ta'e, فأكثر ماءها jedhe. Bishaan itti guddisaati. Yoo foon gartee wooma kiilchoo lamaa fi kanaa ta abbaa haati manaa abbaan manaa afaan kaayattu taate, bishaanumatti guddisaa ollaa keessaniif maraqa waan gartee xiqqoo foon hin qabne godhanne lafeellee jettan, bishaanuma maraqaa gayaan. Maaliif? Ollaan kee kun ni dhagaya jechuu shurufkaa. Ollaan kee ollaa wal beeka, warra dadhaba beeka. Yoo arra kaatee ijoolleen teessan tuffaahaa fi gartee qabeenya jiruuti jecha muuzaa fi waan adda addaatiin gabbahan, ilmoon ollaa keetii qalbii cabu. Waggaa waa fiddu ilmaan ollaa kana kenni. Si galee? Waan akka malee mallee yoo gartee ilmi namaa kuni cufti jiruunsaa adda. Isiin gartee abbaan mana siitii wajjin jiruun isaanii xiqqaatte hoo qalbiin cabsin. Abalu kunoo gartee kana godha jaartii isaatiif kana godhaa, jaartiif kana dalaga hin jiin. Rabbiin ganamarraan ilma namaatiif gartee qooda addaan kenne. Kun darajaa jechuun Rabbi biratti namni Rabbiin riskiitti bal'ise kabajaa Rabbi bira qaba jechuu miti. Rabbiin maal jedhe? لينفق ذو سعة من سعته. Namni gartee nuti riskii bashitti goones لينفق ذو سعة من سعته, akka qabeenya isaatti haa sadaqatu jedhe. Akka qabeenya isaatti mana isaa haa bulfatu jedhe. ومن قدر عليه رزقه. Namni jiruun isaatii xiqqaatee mindaan isaa waa xiqqoo ta'e, فلينفق مما آتاه الله. Wahuma gartee Rabbiin isa kenne mana isaa haa bulfatu. Wanni Rabbiin si kenne saamulii, furnoo, daabboo, biddeen, shuummoo, shuuroo, hunqaa, wahuma gartee wanni ati argattu haraam irraa si duroomsitu sanumaa fiinte. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام jiruun isaanii garbuu fi timiraa fi bishaani. Jiruu addunyaati. Waliigallee taanaaf jecha hin rakkatin yaa obboleessa kiyya. Atis gartee mana namaa dheyxee jaartiin abalu ni dalaydi, akkana bashkooti, makiina bittii fi mana jaartii fi maalumaaf fidima rakkina gurguddaa kana. Sa'ati gaafa dura fuutu jaartii ta'e sana niin bulfadha jettee fuutee bira. Si galee jaartiin namaa akkas gooti, maalumaaf riskii jaartii himattaa'u? Aboo, Rabbiin jaartiirraa isin haa duroomsu. Jaartiirraa isin haa duroomsu yaa jara keenya. Wallaahi wallaahi, ni'imaan ni'imaa olii abbaan gartee mana keessa isaarraa akkana jee ho'aadha mana kana nu biti akkana jechuudha. Hoggoo ol seente harka kofoola keessa lamaan kaayee hiixachaa ol seenaa bara. Mataan isaa hogguu takka illee ol hin fuudhamu. Qalbiin cabtu maaliif waa takkaan ol hin seenu haalarra. Tanaaf aboo, mee baga dhufteeti, mee maarree tokko achi as kenn jettiin jan shaantaa. Shaantaa xar gooteeti mee sanuu marteetti ichi darbitii bara. Maaliif ree hurkaasiitiimi kabajaan qabu beer. Deemiti mee maarrees nu biti, maarrees nu biti, gaa'ee Rabbiin gaa ba'aa ta'an nurraa buusu. Bar dalagaati duubaanis jecha hamaa darbaatti kenniti. Ati maaliif rakkoo tana goota? Maaliif jiruutii eega gartee hanguma jiruu keetitti mana kee bulfadhu. Atillee yaa gabrittii Rabbii. Ollaa tee ta gartee daaba uffattuu maa gootu, jaarsi jiruun tee jiruun siidhaan isaan gargaarte. Kana laalin. Nabiin keenya akka عليه الصلاة والسلام إذا رأيتم من فضل منكم ji. Namni tokko nama sirra caalu yoo garte, inumaa waan bira dhiisi, yoo sirrallee bareede, yoo sirra dheeraate, yoo sirrallee gartaa konkona qabaate, sirrallee yoo luuccaa qabaate, dhalaa waliin ja'a bara lalalal, ati nama asii ol hin laalin. فلينظر إلى من هو أسفل منه. Namni waa hundatti gartee tokko narra caalaa jechuu kanatti ka fudhattu yoo laalte, kasii ol hin laalin. Atis nama sin geenye laali. Nama atirra bareedduu jira, nama atirra beekumsa qabduu jira, nama jiruunti atirra wayyaa jira. Ati inumaa shuummaa ofii gartee maraq bilaash ni beeyti, beeyti teenyee beeyti, warra Dire Dawaaf beeka. Arra maal maraq bilaash? Maraq bilaashiin kun shunkurtaa fi dinnichaa fi waa'uma akkanaati. طيب kun ni'maa bar yaa أخي. Kanaan halaal kee haraam sitti hin galle, kara jaartiitinis haraam sitti hin seenne, kara keetinis haraam hin seenne. San fudhattee maraq bilaash sanii gatteesse yoo biddeena gartee ma biyya Arabaatis hedduu biddeenni ما شاء الله dukkaana cufa keessa jira. Arra inumaa gartee miikaa itti godhanii fabrikaatti baasanii kunoo.